dhalli namaa uumama hundumaa keessaa yaaduudhaan isa tokko ture. Garuu yaadu malee namni akkaataan inni itti yaadu gargari. Bara kootti waan baay'een argee duwwaa miti. Madaalli qofaa miti hubadheeras. Garuu namni baay'een ulfaatan. Hotolu dhalli namaa hundumtuu walii gale. Yoona jireenyi keenya maal fakkaata? Silaasoo barichi hin ta'e haadhoof rasaasa baata. Beektu laata? Haayyoon ijoollee lama qabdi. Guddisuuf iyyattidha. Mudhii ishii sabbataan hidhattee bosonaaf qoraan guuraa guddiste. Ijoollee ishii guddisuuf dugdi ishee madaa uffate. Iji ishee imimmaan dhiise dhiiga uffate. Miilli ishee wantoota hedduun kan miidhame. Kun hunduu ijoollee ishee guddisuuf ture. Garuu ijoolleen kana hin beekan. Waliif billaa baatu. Hangafatu quxusuu ajjeesa. Haadhatu gadda uffatee imimmaan hin of ajjeesa. Gaggabsuu saafansaa abdiin itti kanatu jira bara kun. Dhugaatu awwaalame. Kan qotee baasutu dhabame. Hundatu irraa baqate. Iddoo aarsaa dhiitee argame. Sobaaf bitame. Lubbuutu horiin jijjiirame. Deegatu dureessa nadheeffame. Dungoo sabaafi futu dukkanaan golgame. Kan dhaamsutu baay'ate. Kan ibsutu dhabame. Kanan argee bara koo. Ilaala furaa rakkoo koo. Achitti mul'atte lafa gogaa boomtame bakka itti yaadamne burqaa rafte. Achitti mul'atte lafa gogaa boomtame bakka itti yaadamne.